kaleessa galgalaam Israa'el seenaa ishee keessatti lola waraanaa argiteen beeknee keessummeessitee jirti. Halkan kaleessaam dirree waraanaa kan taate Israa'el salphumatti dirooniilee waraanaa Hizbullaa dhagaa qilleensaa Israa'el cabsanii seenuun kaappilee waraanaa Israa'el barbadeessuun isaanii oduu cabsaa miidiyaalee ta'uun wal harkaa fuudhamee afarfamaa ture. Israa'el yeroo ammaa of tuulummaa ishee cabsuun hanga ishee baraa jiraachuun ishee sochii isheen taasisaa jirturraa hubatamaa kan jiru yoo ta'u, kun ammoo karoora buufataa niwukilaraa Iraan haleeluu qabattee turtee dhiisuuf dirqamuun ishee ragaa guddaadha jedhamaa jira. Tarkaanfii aloo baannaa saffisaan ni fudhatti jedhamuun himamaa kan turte Israa'el Ameerikaa faana atakaaroo keessa seenuun xumura irrattis aggaammii ishee haquuf dirqamuun ishee dhaga'ame. Gabaasa bal'aa dhaga'uu qabdan qindeeffannee dhiyaannee jirra. Turtiin keessan haga xumuraatti nu faana ta'u. Ameerikaan meeshaa ittisaa misaayilaa ishee fi loltoota waraanaa ishee gara Israa'elitti erguuf akka murteessitee beekame. Meeshaan ittisaa misaayilaa Ameerikaan haalaan ammayyawaadha jedhamu gara Israa'elitti ergamuuf murteeffamuun isaa teeknooloojiin ittisaa qilleensaa Israa'el homaa faayidaa dhabuu isaa kan namatti agarsiisu yoo ta'u, ministeerri haajaa alaa Iraan dhimma kanaaf deebii kennaniin uummata keenyaaf dantaa keenya tiksuuf sarara diimaa kamillee hin qabnu jechuun dhaadatanii jiru. Qophii keenyaam laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraatiin yoo yaashamaa harka fuuniin kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaam kun Oromiyaa 24 Newsdha. Odeeffannoolee wayitaawaa golee addunyaa kan baa giddu galeessaa dabalatee kan gaafa Afrikaa bal'inaan qindeessinee kan isin biraan geenyu ta'a. Kanneen yeroo jalqabaaf gara chaanala YouTube keenya dhuftan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduu hin dagatinaa. Odeeffannoolee wayitaawaa onkololeessaa 14 2024 guyyaa har'aa qindeeffannee waliin kaleessa galgalaam Israa'el seenaa ishee keessatti lola waraanaa argiteen beeknee keessummeessitee turte. Halkan kaleessaa dirree waraanaa kan taate Israa'el salphumatti dirooniileen waraanaa Hizbullaa daangaa qilleensaa Israa'el cabsanii seenuun kaappilee waraanaa Israa'el barbadeessuun isaanii oduu cabsaa miidiyaalee ta'uun wal harkaa fuudhamee afarfamaa ture. Haleellaa diroonii kanaan battalumatti loltoonni Israa'el yeroo dhuman lakkoofsi madoo ulfaataa isaanii ammoo 67 darbuu isaa miidiyaaleen Israa'el balballoomsaa bulanii jiru. Haleellaan diroonii Hizbullaa kun kan raawwatame magaalaa qarqara galaana Israa'el kan taate Haifa iddoo buufataa waraanaa Golaan irratti yoo ta'u, yeroo haleellaan kun raawwatamu ajajaan olaanaa waraanaa Israa'el Herzi Haleeviin achi turus garuu hiree haleellaa kanaaf saaxilamuu hin arganne jedhamee jira. Waan nama ajaa'ibu yeroo dirooniileen kunneen daangaa qilleensaa Israa'el cabsanii haleellaa kaampilee waraanaa Israa'el irratti fudhatan kanaam bilbillee akeekkachiisaa kan hin iyyine yoo ta'u, kun ammoo meeshaan ittisaa qilleensaa Israa'el bishaan nyaatee jiraachuu isaa agarsiisa jechuun keessa beektoonni raagaa jiru. Israa'el yeroo ammaa of tuulummaa ishee cabsuun hanga ishee baraa jiraachuu ishee sochii isheen taasisaa jirturraa hubatamaa kan jiru yoo ta'u, kun ammoo karoora buufataa niwukilaraa Iraan haleeluu qabattee turte dhiisuuf dirqamuun ishee ragaa guddaadha. Tarkaanfii aloo baannaa saffisaan ni fudhatti jedhamuun himamaa kan turte Israa'el Ameerikaa faana atakaaroo keessa seenuun xumura irratti aggaammii ishee haquuf dirqamuun ishee dhaga'ame. Lolli waraanaa abbaa giddu galeessaa bifa isaa jijjiiratiin qaamota hedduu hirmaachisuun itti fufee kan jiru yoo ta'u, lolli adda waraanaa Gazaa irratti jalqabe gara Libaanoositti ce'uu hordofuun torban lamaan kanaam Israa'el tarkaanfii laalessaa misaayilota gosa gosaan sadarkaa ammayyummaa isaanii fiixee qaqqabaniin qilleensa Israa'el cabsitee raawwatteen muddamni biraa Iraanii fi Israa'el gidduutti dhalate. Haleellaa misaayilaa kanaan mancaatii bal'aa kan keessummeessite Tel Aviv tarkaanfii aloo baannaa Iraan irratti fudhachuuf dhaadachuun ishee ni yaadatama. Tarkaanfii aloo baannaa Israa'el fudhachuuf maltuu hordofuun balalliin daandii qilleensaa Iraan cufamanii kan jiran yoo ta'u, Israa'el tarkaanfii kanaan buufata gabbisaa niwukilaraa Iraan dabalatee bu'uuraalee misoomaa ishee irratti xiyyeeffachuun tarkaanfii fudhachuu maltiin sodaan jedhu uumamee ture. Aangaan Ameerikaa maqaan isaa akka beekamu hin barbaanne tokko miidiyaa Ameerikaa NBC'tti akka himetti Israa'el tarkaanfii aloo baannaa fudhachuuf murteessite irratti jijjiirraa aggaammii taasistee jirti jechuun ifoomsee jira. Akka gabaasichaatti tarkaanfiin aloo baannaa Israa'el xiyyeeffannoon isaa buufata gabbisaa niwukilaraa Iraan irra ture jijjiiramuu isaa hordofuun buufata oomisha boba'aa Iraan irratti xiyyeeffachuu mala jechuun tilmaamni xiinxaltootaan kennamee jira. Dhimma kanarratti aangoonni Israa'el hanga ammaatti waan jedhan kan hin qabne yoo ta'u, garuu tarkaanfiin aloo baannaa Iraan irratti fudhatamu kan hin oolle ta'uu ibsanii jiru. Iraan gama isheetiin tibba kanaa sochii dippiloomaasii milikaa biyyoota naannawaa sanaa irratti gonfatteen biyyoonni Arabaa daangaa qilleensaa isaanii Israa'eliif akka hin eeyyamne taasistee jirti. Ameerikaan meeshaa ittisaa misaayilaa ishee fi loltoota waraanaa ishee gara Israa'elitti erguuf akka murteessitee beekame.
meeshaan ittisaa misaayilaa Ameerikaa haalaan ammayyawaadha jedhamu gara Israa'elitti ergamuuf murteeffamuun isaa teekinooloojiin ittisaa qilleensaa Israa'el homaa faayidaa dhabuu isaa kan namatti agarsiisu yoo ta'u, Ministeerri Ajaalaa Iraan dhimma kanaaf deebii kennaniin uummata keenyaa fi dantaa keenya tiksuuf sarara diimaa kamillee hin qabnu jechuun adatee jira. Ministeerri waraana Ameerikaa ibsaa guyyaa har'aa baaseen Ameerikaan meeshaa ittisaa misaayilaa haalaan ammayyawaadha jedhamuu fi loltoota waraanaa ishee gara Israa'elitti erguuf murteessuu ishee kan beeksisan yoo ta'u, bobbaan loltoota waraanaa Ameerikaa kan hin baratamne kun asiin dura dhiyeenya Israa'el qarqara galaanaa buufatanii kan jiran irratti dabalataan erguun ishee nageenyi michuu ishee Israa'el haala yaaddessaa keessatti kufuu isaa namatti agarsiisa. Ajjecha Ismaa'eel Haniyyaa fi Hasan Nasrallaa haaloo boofaleellaa misaayilaa Iraan milkaa'inaan manii isaanii rukutuun madaala lola waraanaa naannawaa sanaa jijjiiruu hin oolle. Kanuma hordofuun Tel Aviv aleellaa qilleensarraa tasaa Iraan irratti ni fudhatti jedhamee eegamaa jira. Tarkaanfii Israa'el fudhattu booda haalli mudatu kan ishee yaaddessee michuun Israa'el Ameerikaan haalduree mara xumuruuf meeshaa ittisaa misaayilaa ishee dabalatee loltoota waraanaa ishee Israa'eliif ergaa jirti. Akka gabaasa Rooyitersitti loltoonni waraanaa Ameerikaan ergaa jirtu tarkaanfii haaloo baannaa Israa'el fudhattu irratti qoodanii fudhatuuf ni fudhataniin isaanii kan hin beekamne yoo ta'u, humni waraanaa Ameerikaa erga lolli waraanichaa jalqabees sochii bal'aa naannawaa sanatti taasisaa jiraniin tarkaanfii Iraan irraa Israa'el irratti fudhatamee qolachuuf doonileen waraanaa fi jeettileen waraanaa Ameerikaa shoora olaanaa taphachuun isaanii ni beekama. Haa ta'u malee qarqara daangaarraa buufachuun darbees shaakala waraanaa biyyoonni lamaan taasisan daangaa Israa'el irra socho'urraa kan hafe Israa'el keessaa buufatee hin beeku kan jedhamu waraanni Ameerikaa dubbiimaan waraana Ameerikaa Meejor Jeneraal Patrick Ryder loltoonni waraana Ameerikaa kunneen garasitti kan bobbaafamaniif haleellaa garee hidhattoota naannawaa sanaa fi Iraan irraa Israa'el irratti fudhatamurraa qolachuufidha jedhee jira. Sirna ittisaa haleellaa misaayilaa ammayyaawaa fi loltoota sirnicharraa hojjetan gara Israa'elitti erguuf USA'n kan murteessite gaafa onkololeessa tokko Iraan misaayilaa baalaastikiin Israa'el haleeluu hordofeeti. Pentaagoon akka beeksisetti sirni ittisaa misaayilaa fageenya dheeraa THAAD jedhamu gara Israa'elitti geeffame Israa'el akka ittisu pireezidaantiin Joo Baayiden ajajanii jiru. Jalqaba ji'a kanaa onkololeessa tokko Iraan misaayilaa baalaastikii fageenya dheeraa imaluu Israa'el haleeluun ishee ni yaadatama. Haleellaa Iraan geggeessiteef deebii ilaalessaatti akka kennitu Israa'el erga dhaadachuu jalqabdee torbee lama ta'ee jira. Garuu haleellaa akkamii Iraan irratti geggeessuuf akka karoorsiite hin dubbanne. Ministeerri ittisaa Israa'el Yo'av Gaalantiin haleellaa hamaa xiyyeeffannoo irratti hundaa'ee fi hundaa oolmaa haleellaa tasaa raawwanna jechuun akeekkachiisee jira. Iraan gama isheetiin haleellaan Israa'el irratti kan raawwatamu yoo ta'e deebii cimaa akka kennitu akeekkachiistee jirti. Haleellaan Israa'el geggeessitu booda Iraan deebistee misaayilaa baalaastikiin yoo Israa'el haleelte miidhaan akka yeroo darbee akka hin qaqqabneef sirni ittisaa farra haleellaa misaayilaa THAAD erguuf akka murteessite USA'n beeksistee jirti. Pentaagoon akka beeksisetti sirni ittisaa haleellaa misaayilaa kun gara Israa'el akka geeffamu murtaa'uunsaa haleellaa misaayilaa baalaastikii Iraan kan biraa Israa'el ittisuuf kaayyoo USA yoomiyyuu hin jijjiiramne mirkaneessuuf akkasumas lammiilee USA Israa'el keessa jiraatan ittisuuf jedhee jira. USA'n kanaan dura bara 2019 leenjiif jecha sirna ittisaa misaayilaa ammayyaa kana gara Israa'elitti ergitee turte. Bara 2023 Hizbullaan Israa'el haleeluu hordofee USA'n sirna ittisaa misaayilaa THAAD gara baha giddu galeessaatti erguun ishee ni yaadatama. Israa'el geggeessaa Hizbullaa kan ture Hasan Nasrallaa Beirut keessatti akkasumas qondaala olaanaa Hamaas Ismaa'eel Haniyyaa Teheraan keessatti ajjeesuu ishee haaloo ba'uuf jecha misaayilaa baalaastikiin Israa'el haleeluun ishee ni yaadatama. Sochiin waraanni Israa'el naannoo loltoota UN'tti godhuun akka waraanaa ta'aa jiran Guutariis waajjirri nagaa eegdota dhaabbata biyyoota gamtoomanii Liibaanos jiru tankiiwwan Israa'el humnaan buufata isaa cabsanii seenuu beeksise. Dhaabbata biyyoota gamtoomanitti humni ce'umsaa Liibaanos ibsa baaseen tankiiwwan raayyaa ittisaa Israa'el balbala qe'ee waajjirichaa cabsanii humnaan seenaniiru jedhe. Buufata UN daangaa Israa'elitti argamu kanatti sa'a lama booda sagaleen dhukaasaa akka ture eegdota 15 ta'an irrattis miidhaan salphaa dhukaasaan waliin qabannee mudachuus gabaasee jira. Raayyaan ittisaa Israa'el gocha kanaaf sababa dhiyeesseera. Waajjira kana keessaa kan seenan loltoota dhukaa taankii farra misaayilaan miidhaman naannichaa baasuuf osoo yaaluu akka ta'e ibse. Ibsa kenne keessatti loltoonni sa'a lama miidhamuu fi loltoota kana fuudhanii yoo deebi'an dhukaasa banuu yoo baatan ulaa ittiin ba'an waan hin arganneef dhukaasni banamuu ibsee jira. Dhukaasichi ulaan ittiin ba'an argachuuf malee waajjira kanatti balaa uumuuf kan kaayyeeffate akka hin turre beeksisee jira.
Barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antoonii Guuteris haleellaa kamuu nagaa eegdota irratti xiyyeeffatuun yakka waraanaa ta'uu danda'a jedhan. Dabaluunis hojjettoonni waajjira isaanii tasumaa xiyyaafannoo haleellaa ta'uu hin qaban jedhan. Haleellaan eegdota nagaa irratti raawwatamu seera idil addunyaa kan cabsudha. Seera gargaarsa idil addunyaas ni sarba jedha. Bisa karaa dubbii himaa isaanii baasaniin. Loltoonni Israa'el Liibaanos keessatti duula eegalaniin wal qabatee nagaa eegdota UNH jiran waliin rakkoo dhalateen nagaa eegdotni 5 ta'an humnoota Israa'eliin miidhamaniiru. Ministeerri muummee Israa'el Biniyaamin Netanyahuun nagaa eegdonni UNH tattamaan Liibaanos gadhiisanii akka ba'an waamicha kan godhan loltoonni isaanii danqaa malee akka socho'an ulaan akka banamuuf ta'uu ibsan. Waajjirri UN Liibaanos keessa jiru kun ibsa baaseen yeroo afuraffaaf raayyaa ittisa Israa'elii fi qaamolee biroonis nageenyaaf tasgabbii hojjettootaa fi qabeenyaa mooraa UN keessa jiruuf gochuu qaban yaadachiifna jedha. Mooraansaa naannoo Raamiyaa jiru taankiiwwan waraanaa Israa'eliin cabuun sarbama seera idil addunyaatis jedhee jira. Waajjirri UN Liibaanos jiru sanbata darbee loltoonni Israa'el bakka Mees Aljabal jedhamutti sochii barbaachisaa nagaa eegdonni isaanii taasisaa turan danquus ibsee jira. Ammaan tana nagaa eegdonni UN 10,000 ta'anii fi biyyoota 50 irraa ba'an Liibaanos keessa jiru. Isaan waliin hojjettoonni siivilii 800 ta'an ni argamu. Erga bara 1978 nagaa eegdonni UN kun naannoo laga Liitaanii jedhamuu fi iddoo daangaa Liibaanosii fi Israa'el Biluu Laayin jedhamu buufatanii argamu. Israa'el amma dura nagaa eegdonni kun lafa kiiloomeetira 5 ta'u dachii ishee keessaa gadhiisee akka ba'u gaafattee turte. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa odeeffannoolee wayitaawaa guyyaadhaaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolabama. Kanneen chaanaala YouTube keenyaa faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophii keenya like share gochuun waliif qooda hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.